Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni Islaamaa bakka jirtaniiti obboleessa koo dafaatii naaf qaqqaba. Miidhamee jiraani wanta ta'eef jechuudha. Hundi keessan alaa keessanii dafaatii naaf qaqqaba. Qaamni mucaa kana miidhees immoo seeratti akka nu dhiyaatu xariifadhaatii uummanni lafa jirtanii dafaa nu qaqqabaani. Oromummaa fi hawaasummaan sababa jarreen kana lamaanii laafuu fi jabaatu hin jiru. Hawaasa musliimaa waliin guddanne, waliin baranne, waliin jiraachaa jirraa, boris waliin jiraanna. Dhugaa isaa yoo dubbanne kan akka hawaasa musliimaa naamusaa fi kabaja dhala namaaf qabu hin jiru. Dhugaa kanaaf hundi keenya ragaadha. Sababiin immoo baay'ee isaanii wajjin waliin jiraachaa turre wanta ta'eef. Garuu ijoolleen kun lamaan, ijoolleen obbo Raggaasaa, Addisuu Raggaasaa fi Abdii Raggaasaa uummata baroota hedduuf wal kabajee tokkummaadhaan jiraachaa jiru diiguuf waan isaan gochaa turanii fi itti jiran laayyootti kan ilaalamu miti. Halkan edaa haadha warraa isaa kan inni erga musliima ta'ee fuudhe Abdii Raggaasaatti waldhabdee dhuunfaanii fi waldhabdee isaan gidduu tureen zayita danfaa qaama isaatti bakka inni rafutti naqxe. Obboleessi isaa kan ta'e Addisuu Raggaasaa ammoo nama hin beekamnetu asiidii obboleessa kootti naqee adaraa hawaasni musliimaa naaf birmadhaa na bira ga'aa jechuun fuula miidiyaa isaa irraa hundatti waamicha taasiseera. Osoo dhugaa jiru beekuu, osoo akka isheen itti naqxe beekuu, dhugaa dabsuun akka waan hawaasni kiristaanaa sababa isaan musliima ta'aniif isaan miidhe fakkeessuun amantaa fi amantaa walitti buusuu biyya kana diiguuf ergama faallaa biyya kanaa kan ta'an fudhachuudhaan yookaan ergama faallaa mootummaa biyya bulchaa jiru kanaa fudhachuun jarri kun amantaa kabajamaa musliimaa da'oo godhachuudhaan ergama diinaa raawwachaa kan turanii fi raawwachaas kan jiranidha. Ijoolleen kun dhugaadhumatti wanta isaan godhan wanta jibbisiisaa fi qaanessaadha. Sababiin immoo namni tokko waan ittiin jiraatuu fi waan jireenya isaa ittiin geggeeffatuuf jedhee amantaa kabajamaa musliimaa fi kiristaanaa gidduu seenee waan hin barbaachisne borcuun gaarii miti. Kaayyoon jara kanaa biyya diiguu akka ta'ee fi ergamoota humna badii akkasumas gufuuwwan misoomaa biyya kanaa ta'uuf akka hojjechaa jiranis ifa galaadha. Mootummaan tarkaanfii akkamii jara kana irratti fudhata gaaffii jedhuuf walumaan kan ilaallu ta'a. Sababiin isaa olaantummaan seeraa kabajamuutii qaba. Biyya kana keessatti namni akka barbaade wanta barbaade godhee waan amantaaf amantaa walitti buusu godhaa jiraachuun waan nama saalfachiisudha. Kanaafi qaama dhimmisaa ilaallatu ijoollee kana seeratti dhiyeessee sirrachuu fi hojii gaariitti akka isaan deebi'anii fi kabaja namummaa akka baraniif seerri ilaalee hojii isaanii yookaan adaba isaaniif malu kennuufii qaba jechuudha. Farreen misoomaa fi ergamoota humna badiif dhiifamne tokkollee akka hin jirre hawaasni kun cimsuun hubachuutii qaba. Nageenyi biyya keenya biyya Itoophiyaaf haa ta'u, biyyi keenya kana caalaatti nageenyi ishee milkaa'ee sirratee ammayyuu jireenya gaarii akka jiraannuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Warroota biyya keenya jeeqan, warroota biyya keenya farra garaagaraa ta'anii biyya keenya goolan immoo Waaqayyo haa qabbaneessu jenna. Biyyi keenya gara fuulduraatti fuuldurri ishee ifaa ta'ee nageenyaan gammachuudhaan iftoominaan akka isheen jiraattuuf Waaqayyo ishee gargaaru jenna. Biyya keenyaaf akkuma beekamu Waaqayyo kakuu gurguddaa galeefii jira. Dhugaadhumatti karaa nama Waaqayyoo luba bal'inaa sarkaa waa'ee biyya keenyaa Waaqayyo wanta gurguddaa dubbatee jira. Biyyi keenya kana caalaa akka isheen guddattuu fi kana caalaa akka isheen gara ulfinaatti ceetuuf Waaqayyo isa dubbate akka raawwatuuf namni hundumtuus Waaqayyoon haa kadhannuun dhaamsa keenyadha. Namoota callisanii immoo dhimma amantaaf amantaa gidduu seenanii dhimma garaa isaaniif waan ittiin bulaniif ittiin jiraatan argachuuf ofumaa waan hin barbaachisne odeessan immoo qaamni dhimmisaa ilaallatu seeratti dhiyeessee akka nurraa tasgabbeessu gamanumaan gaafanna. Egaa namoonni kallattii garaagaraan dhimma kanarratti hubattanii oduu tasgabbeessuudhaaf sooshaal miidiyaa keessan irratti dhugaa jiru haqa baastanii gama amantaa musliimaa fi kiristaanaatiin waan jiru hundumaa hubattanii oduun kun soba akka ta'es bartanii oduu kana tasgabbeessitan Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu jenna.
Sababiinsaa namni tokko callisee waan hin barbaachisne olii gadi oofaa oola. Egaa isin immoo dhugaa jiruu fi haqa jiru bartanii dhugaadhumatti dubbii kana tasgabbeessuu keessaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Dhugaadhumatti yeroon kun yeroo itti walii wajjin tokkummaadhaan hojjennee biyya keenya guddisnuu fi dhaloota waan haaraa dhaalchisnuudha malee yeroo itti callisnee ofuma wanta hin barbaachisne odeessaa oollu miti. Egaa wanta guddaatu biyya kanarraa eegama. Dhaloonni wanta baay'ee nurraa eega. Dhaloota kana maal dhaalchisna isa jedhu yaaduutii qabna malee ofumaa callisnee waan hin barbaachisne odeessaa ooluu fi odeessaa buluun hin barbaachisu. Gara fuulduraatti dhaloonni maal nurkaa fuudha, maal nurraa barata, maaltu immoo dabarsuu qabna isa jedhu yaaduu qabna malee callisneedhuma waan hin barbaachisne miidiyaa irratti odeessaa ooluun hin barbaachisu. Egaa obboloota kana immoo Abdii Raggaasaa fi Addisuu Raggaasaa egaa kaayyoo isaan qabatanii ka'an kana isaantu beeka. Garuu immoo gama amantaa Musliimaas haa ta'u gama amantaa Kiristaanaatiin namoonni ijoollee kana beektan gama isaanii deemuudhaan akka isaan sirratan gorsa barbaachisu akka isaan argatan akka gootan gamanumaan isiniif dhaamna. Sababiin immoo dhaloota wanta hin taane barsiisaa jiru wanta ta'eef ijoolleen kun irraa barachuu fi gara gaariitti akka isaan deebi'aniif namni kamiyyuu ijoollee kana gorsee gara gaariitti akka deebisu gamanumaan isiniif dhaamna. Egaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoodha. Gonfoo miidiyaan wanta gaarii, wanta qabatamaa dhugaa hawaasa keessa jiru isiniif dhiheessa. Egaa bakka garaagaraatti dhugaa jallate qorannee kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Kanaaf egaa miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan miidiyaa keenya nuuf tumsaa isiniin jenna. Egaa gama jirtanitti amantaa keessan akka amantaa keessanittis Waaqayyoon kadhadhaa. Biyya kanaaf Waaqayyoon kadhadhaa. Biyyi keenya ammayyuu akka nagaan ishee waaraa ta'uuf akkasumas immoo guddinni biyya kanaa akka itti fufuuf jallinni biyya kana keessaa akka baduuf namni kamiyyuu Waaqayyoon haa kadhatu. Waaqayyoon haa barbaaddatu. Oduu odeessuu osoo hin taane ga'een keenya Waaqayyoon kadhachuu haa ta'u. Waaqayyoon barbaaddachuu haa ta'u. Biyyi keenya dhaloonni keenya kana booddee teellaadhaan dhufu akkaataa kanaan yoo itti fufe biyyi keenya ammayyuu haala gadheetti deema wanta ta'eef dhalooti kun akka wanta gaarii baratuu fi wanta bareedaa karaa gaariirra adeemuuf abbootiin keessumatti dhaloota kana ijoollee kana xiqqummaarraa kaasnee waan gaarii barsiisaa haa guddisuun dhaamsa keenyadha. Egaa baratti guddaan xinnaate kana ijoolleen immoo maal taatu dhugaa qabdi. Garuu immoo keessumatti abbootiin amantii gama kamiiniyyuu jirru gama amantaa Pirotestaantiis ta'e gama amantaa Kiristaanaatiin dhaloota waan gaarii haa barsiisnu, gara gaariitti haa guddisnu, karaa gaariirra haa adeemsisnu, duudhaa hawaasaa haa barsiisnuun dhaamsa keenyadha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Dhugaadhumatti namooti waan gaarii hojjettan, namoonni karaa gaariirra deemtan jirtu. Namoonni immoo callisanii ajandaa miidiyaa olii gadi oofaa oolan jiru. Kun immoo ta'uutii hin qabu. Dhaloonni waan gaarii baruutii qaba. Dhaloonni nurraa waan gaarii dhamdhamuutii qaba. Egaa baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Waan gaarii gochuu itti fufaa. Waaqayyo amantaa Musliimaas Kiristaanaas hundumaa haa eebbisu. Bakka jirtanitti nagaan keessan haa baay'atu eebbifamaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Yeroo dansaa qabaadhaa.